Adeemsi gumaa moodel qananii addunyaa baasuun guyyaa har'aa murtii argate. Adeemsa sirna gumaa baasuu moodel qananii addunyaa irratti murtiiwwan garaagaraa darbanitu jiru. Murtiileen kunis aartistii Andu'aalem Gosaa fi maatii qananii irratti kan darbanidha. Adeemsi gumaa moodel qananii addunyaa baasuu kunis ji'oota afuriif kan itti adeemamaa ture yoo ta'u, guyyaa har'aa kana garuu goolabbii argateetu jira. Egaa moodel qananii addunyaa ji'a 10 dura obbiraa kan dhabne yoo ta'u, ergasiis uummanni fi maatiin dhugaa ishee fi gumaa dhiiga isheetii barbaaduudhaaf wawwaataa turaniiru. Uummanni addunyaa irra jiru martinuu haqa moodel qananii addunyaa gaafachaa kan ture yoo ta'u, haqa sanas mana murtiirraa eegaa turanii mana murtiirraa garuu akka eegame hin taane. Mucaa isaanii marartuu kichuu ol adeemtuu kan dhaban maatiin qananii addunyaa haqa mucaa isaanis mana murtiirraa eeggachaa turanii garuu haqa mucaa isaanii mana murtiirraa hin arganne. Haqi qananii addunyaa mana murtiirraa dhabamuu hordofe maatii fi uummanni bal'aan gumaan qananii haala kanaan dhokatee hin hafu karaa sirna gadaa ilaalamuu qaban gaaffii uummataa bal'aa ture. Dhugaa moodel qananii addunyaa baasuudhaaf hayyuuleen biyyaa, abbootiin gadaa, jaarsoliin biyyaa tattaaffii yeroo dheeraa taasisaniiru. Dhamaatii yeroo dheeraatiin booda sirni gumaa baasuu moodel qananii addunyaa fi aartistii Andu'aalem Gosaa gaaddisa jalatti deebi'ee abbootii gadaatiin akka ilaalamu murteeffame. Marroo hedduudhaaf walitti deddeebi'anii haqa kana baasuudhaaf qorachaa kan turan yoo ta'u, abbootiin gadaa maatiin qananii sirna kanarratti marroo lamaa ol qaamaan argamanii dhugaa mucaa isaanii barbaachaa fi taateewwan isaan mudate akkasumas immoo shakkiiwwan du'a mucaa isaanii keessa Andu'aalem harka qaba jedhu himachaa turaniiru. Andu'aalemis gama isaatiin rakkoowwan turanii fi akkaataa moodel qananii addunyaa guyyaa sanatti boqottes abbootii gadaatiif ibsaa tureera. Abbootiin gadaas dhimma kana qalbiidhaan irra deddeebiidhaan ilaalanii qorachaa turaniiru. Yeroo moodel qananii addunyaa duututti Andu'aalem Gosaa eessa ture? Namni biraa immoo mana keessa tureera? Warri turanoo akkam jechuudhaan ragaa gamaa gamanaa waan haqarratti hundaa'e gumaa moodel qananii addunyaa akka shakkii hin qabaannee fi bifa qulqullina qabuun xumuruudhaaf abbootiin gadaa dhamaatii yeroo dheeraa taasisaniiru. Dhamaatiin kunis ji'a 4 ol kan fudhate yoo ta'u, adeemsa dadhabsiisaa kana keessa darbuudhaan murtii sirni gadaa Oromoo qabdu dabarsaniiru. Aartistii Andu'aalem Gosaa ji'a 3f mana hidhaa kan ture yoo ta'u, ji'a 3 booda ba'us garuu uummatatti hin makamne. Qixuma nama mana hidhaa jiru manatti galeetu taa'aa ture. Sababiin aartistii Andu'aalem Gosaas mana keessa taa'aa turee fi murtii abbootii gadaatiinidha. Dhimmi kun hanga qulqullaa'utti aartistii Andu'aalem Gosaa uummatatti akka hin dabalamne murtii abbootii gadaa ture. Aartistii Andu'aalem Gosaas murtii abbootii gadaa kabajuudhaan mana keessatti ofittisee ji'oota hedduudhaaf taa'etu jira. Hanga haqii fi dhugaan bahee bakkatti gale uummanni martinuu rifatee mucaa ol adeemtuu ambasaaddara uffata aadaa Oromoo kan taate kan dhabe qananii addunyaa uummanni martinuu boo'aa tureera. Uummanni mucayyoo ol adeemtuu tasa dhabe kunis haqa ishii waan barbaaduuf hanga haqi ishii uummatatti ba'utti Andu'aalem Gosaas murtii kana ofitti murteessee mana keessa taa'aa tureera. Amma garuu dhimmi kun goolabame. Aartistii Andu'aalem Gosaas murtii abbootii gadaa fudhatee gara fuulduraatti immoo uummatatti ba'amoo maal ta'a kan jedhu dhimma murtii kanarraa kan ilaallu ta'a. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa subscribe, like, share gocham hanga dhumaatti qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Egaa moodel qananii addunyaa ji'a 10 dura obbiraa dhabnus haqa ishii fi dhugaa ishii barbaachaa fi watwaataa turreerra. Moodel qananii addunyaa ishiis dhabnee dhugaa ishiis dhabuu hin qabnu kan jedhan uummannii fi maatiin yeroo dheeraadhaaf irra deddeebiidhaan qaama dhimmisaa ilaallatu maatiin qananiis gaafachaa turaniiru.
uummanni sooshaal miidiyaa fi karaa kallattii garaagaraatiin tattaaffii taasisaa turaniiru. Egaa moodel Qananii Addunyaa dubartii jabduu fi cimtuu miidhagduu bareedduu ambasaaddara uffata aadaa Oromoo uffattu irraa miidhaguu dubbattu irraa tolu dubartii gara fuulduraatti jabduu maatii fi biyyi abdatu guyyuma tokko biraa dhabne. Kunis gadda guddaa uummata kanatti kan galche yoo ta'u namni dhalatee du'a hin oolaa miti. Garuu du'a tasaa akka moodel Qananii Addunyaa duute kun hedduu nama guba sammuu nama nyaata. Keessattuu maatii ishii dhabeedhaaf immoo gadda baay'ee cimaa fi ulfaataadha kan yoomuu hin dagatamnedha. Shamarreen kun akka maatiin jedhanitti nama maatii gargaartuu fi shamarree cimtuu jabduu barumsallee injinariingiidhaan baatedha. Egaa maatiinis kanaan wal qabatee mucayyoon kiyya nama ofirra dabarte namaafuu yaaddu waan ta'eef dubartii of ajjeestuu miti jechuudhaan mormaa turaniiru. Egaa gidduu kanatti immoo moodel Qananii Addunyaa maaltu mudate? Dhuguma immoo harka namaatti duute laata? Tarii aarteedhuma of ajjeeste laata kan jedhan yaadonni garaagaraa mataa namaa keessatti dhufaa turaniiru. Namoonni Andaalam beekan immoo Andaalam kanan godhuu Qananiis ajjeesuu hin danda'u jechuudha mormaa fi turaniiru. Gariin immoo isumatu ajjeese kan jedhan murtii ragaa hin qabne irratti dabarsaa turaniiru. Murtii ragaa hin qabne gamaa gamasiin sooshaal miidiyaa irraa kan darbaa ture kan gatii hin qabnes yoo ta'e garuu xiinsammuu maatiiwwan kanarratti dhiibbaa geessisaa tureera. Akkuma beekamu aartisti Andaalam Gosaa yeroo mana hidhaa turetti manni murtii abbaan alangaa himata akka irratti banu ajajus abbaan alangaa guyyoota isaaf kennaman keessatti himata aartisti Andaalam Gosaa irratti waan hin banneef manni murtii wabii 50,000tiin gadi dhiise. Yeroo sanattis maatiin moodel Qananii Addunyaa murtii manni murtii kenne hin fudhannu hin mormina jechuudhaan mormaa turaniiru. Haa ta'uti garuu abbaan alangaa ragaa waan hin arganneef aartisti Andaalam Gosaas gadi dhiiseetu callise. Maatiinis oliyyannoo fudhanna haa jedhaniyyuu malee hanga dhaga'u garuu dhimmi aartisti Andaalam Gosaa fi moodel Qananii Addunyaa wal qabate amma yoona mana murtiitti hin deebine. Maatiin moodel Qananii Addunyaa murtii manni murtii kennes mormaa kan turan murtii amma abbootiin gadaa dabarsanis fudhachuu didani. Egaa maatiin kun dirqamumaan aartisti Andaalam Gosaa ajjeeseera haa jedhu yaada waan qaban fakkaata. Aartisti Andaalam Gosaa immoo hin ajjeesnee harka keessaan qabu jedhee haalaa kan ture yoo ta'u. Murtii abbootiin gadaa dabarsan kunis aartisti Andaalam Gosaa hin ajjeesne jedhee waan haaleef maatiinis immoo ajjeesaniiru waan jedhaniif dhumarratti sirni kakaa akka raawwatamu murteessanii. Aartisti Andaalam Gosaanis abbootii gadaa irratti maatiin Qananiis akka isaaf kakatan gaafateetu ture. Maatiin Qananii yoo maaliif kakatu kan jedhu namoota baay'eetti gaaffii ta'uu mala ta'a. Dhimmi kunis akkas ture. Moodel Qananii Addunyaan yeroo baay'ee yaalii ajjeechaa ofirratti akka gochaa turte maatiin ishii qubanii qabu obboleessa ishii dabalatee abbaan ishii ni beeku waan ta'eef amma immoo kana hin beeknu yoo jedhan naaf haa kakatanii jedhe Andaalam Gosaan. Egaa abbootiin gadaas himannaa gamaa gamana jiru ilaaluudhaan akkasumas immoo qorannoo sirni gadaa gaggeessu mara erga gaggeessanii xumuranii booda gara sirna kakuutti akka dhufuuf murtee kennani. Murtee kanarrattis abbaan Qananii Addunyaas dabalatee maatiin gosti isaanii yeroo sirna kakaa jalagaan abbootii gadaarraa afuu jalqabanii gaaddisa jiksanii. Abbootiin gadaas yeroo hedduu irra deddeebiidhaan gaafatanis maatiin Qananii sirna kakuu kanarratti argamuudhaaf fedhii hin arganne. Sirna kakuu kanarraa maatiin Qananii afanis Andaalam Gosaa akkasuma obboleettiinsaa fi hojjettuun Andaalam Gosaa sirna kakaa kanarratti argamaniiru. Garuu maatiin moodel Qananii Addunyaa hin argamne. Egaa abbootiin gadaas turtii yeroo dheeraa eeganis dhimmi kun furmaata argachuu waan qabuuf furmaata sirni gadaa kennu seeraa fi heera gadaarra dhaabbachuudhaan furmaata kennaniitu jiru. Egaa aartisti Andaalam Gosaa sirna kanarratti argamus maatiin dhugaa barbaaduu fi himataan waan hin argamneef sirni kakuu kunis hin raawwanne.
Artisti Andu'aalam Gosaan murtiiwwan abbootiin gadaa kennan fudhachuudhaaf qophii waan ta'eef maatiin immoo fedhii waan hin qabneef abbootiin gadaa artisti Andu'aalam Gosaan hojii isaatti akka deebi'uu fi akkasuma ba'ee uummatatti akka makamu murtii kennaniitu jiru. Murtiilee afan immoo gadaa fi barri fala itti haa kennanii jedhani. Egaa akka sirna gadaa Oromootti namni waan gadaan Oromoo jettee abbootiin gadaa jettee didem gosa keessaa baafamam akka gadaattis abaaramaadha jedhamam. Maatiin Qananii garuu kana maraa ni didani. Haa ta'uti garuu murtee kana didan jechuun murtii jaarsolii biyyaa yaalii isaan kanaan dura dhugaa Qananii baasuudhaaf yaalaa turan fudhachuu didan jechuu miti. Marroo lamaa fi kan jaarroleen biyyaa taa'anii dhugaa Qananii barbaachaa turan irratti argamanii yaada isaanii fi himannaa shakkii qaban dhiyeeffachaa turaniiru. Haa ta'uti garuu gara goolabaatti afaniiru. Egaa isaan kan jedhan erga hin ajjeesne jedhem maal barbaacha achirratti argamnaa kan jedhan maatiin Qananii murtii akkasiitiin abbootii gadaarraa afuudhaaf murteessan. Maatiin Qananii kan mana murtiis didanii kan abbootii gadaas didanii maal yaadaniitii kan jedhanis namoonni ni dubbatu. Dhimma murtii kanaa irratti shakkii waan qabaniif yookaan abbootiin gadaa qulqullummaadhaan ittiin deemne waan ta'eef Andu'aalam Gosaa qulqulluu baasuudhaaf tattaaffii taasifamedha. Kanaaf maatiin irraa hafan kan jedhan tilmaamuma akkuma kanaan dura kanaasa'u kun garuu sirrii miti. Biyya keessa jiraattem dhugaa biyyi sii mure yookaan akka aadaatti yookaan akka seera ammayyaatti buluun dirqama ta'a. Kan aadaas kan ammayyaas didamee kamtu sirriidhaan wanta biraadha. Egaa murteen maatii Qananii maal akka ta'e ammatti ifatti beekamuu baatus murtii abbootiin gadaa dabarsan garuu hin fudhanne. Egaa moodel Qananii Addunyaa miidhagduu ambasaaddara uffata aadaa Oromoo erga biraa dhabne waggaa ga'uuf deemnus haqishii dhugaanshiis maatinshii haala kanaan fudhachuu waan hin barbaanneef ammas akkuma kanaan duraatti darbameetu jira. Dhugaa moodel Qananii Addunyaa kan qoratamaa ture gama lachiinuu akkasuma Andu'aalamiin dhugaa jiru kan irraa fuudhan yoo ta'u abbootiin gadaa maatiin bakka sanatti waan hin argamneef dhugaawwan jiru immoo dubbachuun seera miti irbuudhaa jechuudhaan abbaan gadaa dubbataniiru. Egaa maatiin gara fuulduraatti yoo eeyyamamoo ta'an dhugaawwan jiran himamim sirni gumaa baasus ni gaggeeffama jechuudhaan dubbataniiru jiru. Egaa dhugaan haa ba'u gumaanis haa ba'u jennam. Moodel Qananii Addunyaa miidhagduu takkaa dhabneetu jirra. Kichuu ola deemtuu dhabuun dhugumattuu nama gaddisiisa. Kanaaf immoo sabaaf sallammiin amantii kutaadhaan maraan osoo mucaa kana hin qoodin hundumtuu imimmaan cobsee moodel Qananii Addunyaatiif bu'aa turuunsaa ni yaadatama. Akkasuma sagalee tokkoon uummanni afaan biyya kanaa dhaga'u martinuu addunyaarra jiru martinuu faranjiillee dabalatee moodel Qananii Addunyaatiif sagalee ta'aa turaniiru. Justice for Qananii Addunyaa jedhanii addunyaarra kan jiran martinuu gaafachaa turaniiru. Haqi moodel Qananii Addunyaa gaafatamaa ture. Gama mana murtiinis gama abbootii gadaanis itti deemameera. Garuu artisti Andu'aalam Gosaan moodel Qananii Addunyaa ajjeesuu ragaan argame hin jiru. Manni murtiis ragaa hin arganne, abbootiin gadaas ragaa hin arganne. Kanaafuu mucaan kun ajjeesaadha akkamiin jennaree dirqamaan immoo ajjeesaa gochuun sirrii natti hin fakkaatu. Kanaaf amma mana murtiilee yoo didan dhugaa jaarsolii biyyaa fi abbootii gadaa fudhachuun silaa seeruma ture. Tarii gara fuulduraatti immoo tarkaanfii isaanii maal ta'a kan jedhu kan jala buunee hordofnu ta'a. Akkasuma Andu'aalam Gosaa muuziqaatti ni deebi'amoo dirree muuziqaarraa ni fagaatamoo yeroo dhiyootti deebi'a kan jedhus kan waliin ilaallu ta'a. Dhimma kana jala buunee kan sinii hordofnu ta'a. Egaa moodel Qananii Addunyaa ekiraanshii dhaloota kana waliin haa jiraatu jenna. Artisti Andu'aalam Gosaa immoo ayyaantummaan Oromoo gara hojii isaatii fi uummata isaatti isaa deebisuu maatiin immoo gadda kana dandamatanii gara qalbiittis deebi'anii dhugumattuu mucaa kana dhabuun hedduu nama gaddisiisa. Garuu takkaa dhabaniiru waan ta'eef obsanii seeraa fi duudhaa jiru mara ilaallatanii gosaa firaan mari'atanii dhimma dhugaa kanarratti murtii otoo kennanii baay'ee gaariidha. Uummannis gidduutti isaa waliin rakkachaa waan jiruuf haala kanaan uummata boochisaa fi dhimmi kun ajandaadhum ta'ee akkatti fufu gochuun sirrii miti. Kana immoo cufuudhaaf maatiin gahee olaanaa waan qabaniif dhimma kanarratti gadi fageenyaan ilaaluu qabuun dhaamsa keenyadha.
Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa oduu fi odeeffannoo waayitaawwaa kan isinii dhiyeessu waan ta'eef gara fuulduraas jabaannee kutannee kan hojjennu ta'a. Maarree isin immoo miidiyaa kana sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan viidiyoo kana immoo qooduudhaan namoota danuu bira gahaa isiniin jenna. Gara fuulduraattis dhimmaawwan barbaachisoo fi murteessoo siyaas dinagdee uummata Oromoo irratti waan hojjennuuf saba guddaa waan ta'aniif miidiyaan guddaa nu barbaachisa. Hanga yoonaa waan nu hordoftanii qophii keenya faana bu'aa turtanitti horaa bulaa deebanaa isiniin jenna. Qophii biraatiin hanga walitti deebinutti qe'ee nagaa keessa jiraadhaa isiniin jenna.